Hayya kam jirtan hordoftoota Oromoo Samsung nagaa keessanii nagaan keenya kan kabajaaf jaalalaa hedduma jirtan hundatti sinaa qabu. Egaa hundi keessanuu baga nagaan gara chaanaala Oromoo Samsung dhuftanii hayya hordoftoota keenya viidiyoo har'aa kana keessatti Facebook notification isaa hin hojjenne akkamitti akka deebistanii hojjechiifattan akkasuma Facebook notification isaa hin mul'anne yookiin haatee isin jalaa dhokate akkamitti akka deebisuu hin danda'amu kan wajjin ilaallu ta'a jechuudha. Facebook notification baay'een keessan nu gaafatanii jirtanii kanaaf ammoo har'a akkamitti akka Facebook notification isaa deebistanii open gootan kan isinitti argisiisnu ta'a. Hamma xumura barnoota keenyaatti nu faana turtu akkasuma chaanala keenya faaraa taatanii har'a kan dhuftan subscribe godhaa akkasuma viidiyoo keenyas like gochuun akka hin irraanfanne yaada qabdaniif immoo koomentiin banaadha. Hayya gara barnoota keenyaatti yeroo darbinu duraan dursa Facebook keessan banattu jechuudha. Yeroo Facebook keessan banattan fakkeenyaaf notification inni ani isin jedhu isa kanaadha. Akkuma argitan bakka kanarratti kun notification jedhama jechuudha. Namoota postii isin maxxansitan like godhu kanneen koomentii godhu akkasuma immoo ka share godhes bakka kanarratti notification isiniif dhufa jechuudha. Liivii miidiyaalee garaagaraa yeroo darbu bakka kanarra dhufu. Warroonni kun hin hojjenne immoo akkamitti akka hojjechiifachuu dandeessan kan isinitti argisiisnu ta'a. Fakkeenyaaf amma bakka kanarratti ni argitu notification jedhama jechuudha. Kanneen notification kanneen akkamitti akka deebistanii on godhattan kan isinitti argisiisnu ta'a. Warroonni bakka kanarratti notification kun hin mul'anne duraan dursa tuqaa sadan kanarratti cuqaastu gadi buutu. Iddoo setting and privacy jedhu kanarratti click ni gootu. As iddoo setting jettu irratti cuqaastu jechuudha. Yeroo cuqaastan amma gadi buutu. As iddoo notification setting seetu irratti click gootu. Yeroo click gootan amma fakkeenyaaf namoota koomentiin akkasuma ergaan karaa emailaatiin isin dhaqqabuu fi SMS isiniif hin mul'anneef iddoo koomentii irratti yeroo cuqaastan bakka kanarratti kun hundi yookaan cufaa haala kanaan jiraate banuu qabdu jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf koomentii namni isiniif godhe yookiin koomentii riipilii isinii deefameef hunda akka argitaniif kunneen sadan yoo banaan jiraanne on gochuun dirqama isinitti ta'a jechuudha. Isaan kanneen akkuma argitan kanneen notification ta'a kun hundi notification waan ta'eef iyyuu fakkeenyaaf nama taaksirra godhe kanneen hunda bifa kanaan kan groupiis viidiyoo garaagaraa hunda bakka kana jalatti argitu jechuudha. Isaan kanneen hunda irra deemtanii on gochuun qabdu jechuudha. Notification isaa mallattoo cuftuu gara fuulduraatti argamtana on gochuun isinirraa eegama. Isaan kanneen irra deemtaniiti on gochuun isinirraa eegama jechuudha. Haala kanaan notification jiran kanneen on gootu jechuudha. Fakkeenyaaf ani kanneen amma groupii kanneen notification kanneen kan groupii kan keenya fakkeenyaaf urjineet akkasuma groupiiwwan biraa keessa kanneen jiru jechuudha. Notification groupii kanneen yeroo groupii kanarratti ergaan tokko maxxanfamu yookiin namni maxxansa tokko maxxansuu kallattiidhaan notification na bira ga'a jechuudha. Akkasuma immoo gadis darbitanii iddoo kanarratti push iddoo kanarratti ni cuqaastu. Notification kunneen fakkeenyaaf kun hundi yoo kan cufaa jiraatu ta'e bifa kanaan on gochuutu isinirraa eegama jechuudha. Kanneen on gochuutu isinirraa eegama. Haala kanaan hunda isaanii hojjechiistu warroota Facebook notification isaanii isaa hin hojjenne yookiin immoo isin jalaa dhokate guutumaan guutuutti kan isin jalaa bade bifa kanaan mallattoolee kanneen bantanii hojjechiifachuu dandeessu jechuudha. Warroonni Facebook keessan notification isaa hin hojjenne kanneenidha. Guutumatti kan ilaaltan kana haala kanaan ergaa hunda isaa check gootanii irra deemtanii on gochuu qabdu kanneenidha jechuudha. Haala kanaan Facebook notification isaa hin hojjenne deebistanii hojjechiisuu dandeessu jechuudha. Egaan hordoftoota keenya barnoota keenya kan har'arra akka baay'ee hubatan warroonni Facebook keessan notification isaa hin hojjenne yookiin isin jalaa haate akkamitti akka deebistanii open godhachuu dandeessan yookiin banachuu dandeessan hojjechiifachuu dandeessan barataniitu jenneeti yaanna. Marree barnoota keenya birootiin hamma walitti deemnutti har'aaf nagaan nuuf tura jecha waan daawwataniif galatooma. Barnoota keenya birootiin hamma walitti deemnutti nagaan nuuf jiraadha.